Aboo gaaffii sin sirraatan naa deebisi Fatiyaa. Wallaahi si deebisemi. Tokko afaan, Tokko. funyaan, uraan, Lama. jalaan mana fincaanii isa fincaanu sana. Okay. Mana fincaanii kam? Fincaan fincaan tokko fincaan tokko intini lama afur Afur. shan Maali wajji shan? Afaan funyaan Afaan funyaan bakka afaan fincaanii bakka lamaa bakka fincaanii lameen shan. Okay. Yaa. Shan qofa qabaachuu. Shan qofa qabaattee uraan namaan gurra irraanfatte irraanfattee jirti. Gurra yaa. Okay. Gaaffii itti aantu. Ayyee. Qaama namaa keessaa foon lafee hin qabne. Mee tuttuqella. Dafi. Hin turin. Bakka daabboo bakka daabboo. Bakka daabboo. Gara garaarra hin jiru yaa garaa garaa. Garaa. Wayne. Isaan garaa jetta. Maal fitinaan teetun fatiyaa? No, an beekaan daabboo siin jedhe ijoollee kolfisiisuudha. Garaa. Gararra lafeen hin jirtu tun lafee miti tun Hin lafee. jiru lafeen hin jiru kuna garaarra hin jiru lafeen hin jiru hin jiru garaarra. Akka qabadhuuti garaa kana akkatti wanni qabi walitti qabime sitti dhufti lafee lafeeni. Maali ati ureen kan seenu barbaadde? Okay, Aishi itti dhiisi egaa gararraa itti mirga keeti. Gaafii itti aantu filannoo filannoodha. Inni achi barbariin ishii. Gaa'is sirriitti taap taap godha sirriitti taap taap. Warra kaaniif. Taap taap naa godhaa Kamaal. Warra kaaniif. Barreeffama na jalatti hin barreessinaa. Taap taap naa godhaa dura. Taap taap gootanii waan feetan barreessuu dandeessan maal? Maal qaba yoo taap taap naa gootan? Nama sadii. Ni qabamuti. Eh. Mubaarak Asli Abbaa Abdi. Kabbaa abbaa abdii keessaa naa jijjiiri nama biraa naa galcha abbaa abdii nan jaalladha. Ani sitti milaal Mubaarak Asli Abbaa Abdi. Isa tokko in jaalattaa abbaa manaa keetii godhatte. Isa tokko immoo zabanyaa godhatta. Isa tokko immoo addunyaa kanarraa balleessita. Okay. Abbaa manaa Mubaarak waan walitti siqannuuf abbaa manaa ta'uu hin danda'u. Zabanyaa ta'a. Asliin jaarsa kiyya ta'a. Abbaan abdii dhabama ta'a. Laa. Asliirraa waan inni iyyaa qabuuf jaarsa kiyya ta'uu. Arra Jaarsa. arra haasoo barreeffatte arra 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 immoo naa qabamuu didde wallaahi arra. Atillee poointiin kee aslii biraa miti. Angandummaadhaaf gaa bakka Mubaarak jaarsa kiyya maarredhaan waan jettu se'e. Okay. No, no, abadan. Okay. Abadan. Mubaarak anaaf jaarsa ta'uu hin danda'u. Okay, okay. Asliin ni danda'a ta'uu. Gaaffii lammaffaa. Gaaffii lammaffaa. Guyyaa dura dubrummaan sirraa fudhamtu akkam taate? Hai, wallahi fudhatamne durbummaan koo ni jira hin daffaara. Durbummaan Ara qaalittii tola nu nu dhiisi gaafsa. Ha? Durbummaan koo ni jira guys taap taap godhaa wallahi durbummaan koo jira. Wallahi Wallahi waan siin jedhanii amantaa wallahi wayne Mijoo an bar gaaffii si gaafadhe. Durbummaan koo jira. Hai kottu fudhadhu kaa giddiidhaan. Ndee Nyaachenna. Huy. yaa Gaaffiif deebiin harkaan durbummaan koo balleessin. jira siin jedhe durbummaan koo jira. Gaaffiif deebiin harkaan balleessin. An qaldiin beeku ishee. Wallahi qalbii miti ati mirga koo miti waanan deebisu waanan ofitti amanuu fi bara wallahi waan Durumaa keessa jiru. Durumaa keessa jiru. Qallidaa hin deemaan durbu kottu fudhadhu gaa. Hai. Maaliif hin fudhu? Inna. Abba abbatti dhabdeeti abbaa fudhatu. Kaayiroo. Maa yoo taa'e maaliifin kara deemaa hundaaf hin kennaa jireenya kana hunda dabarsee rakkadhee bu'aa bahii hedduu dabarseetiin dhufee durbummaa koo fudhata. Jaarsa koo na fuudhu qofatu durbummaa koo fudhata. Dhiifama naa Gaaffii kana naan deebitu Fatiha. Sana siraataan naan deebiftu. Barumsa namaa ta'a. Garuu fudhatamuudhaan yaalamee ture. Eshi. Mucaan hin dandeenye. Mucaan hin dandeenye. Awoo Fatiha please seera seera gaafif deebitu. Wallaa wallaa mucaan fudhachuu dadhabe. Oromoo please tap tap naa godhaa baalla. Fudhachuu dadhabe? Yaa wallaahi na tuttuqee ka'ee achumaan biyyoo jedheen miliqe anis. Wallaahi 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 na amantu na amanuu baattus. Eshi dubrummaan kee waggaa meeqa? Kun hin dhalate malee kun hin dhalate malee ka duraan jiruu miti waan ta'eef waggaan isaa. Ijoollummaa koorraay. Ani ambaay garme ibsaa ani wallaahi dhiira nan sodaadha baay'eetti siqachuu. Nan jaalladha malee itti siquu nan sodaadha. Indeenachin. Wallaahi wallaahi dhiira bira gizeen ga'u akkan haasa'u miti. Nan sodaadhaan siirii ta'ee budaa ta'ee hin beeku. Si galee heerumni illee gizee naa dhufu itti siqadhee ka'ee gaafan itti siqadhu bakka nin jibbeetiin biraa deema. San akkam maraadhuuf. Fatiha. Maanni ibsaa? Guys tap tap godhaa. Please tap tap. Fatiha nan aarsin ishii gaafii tiyya san sirraa tan na deebise. Guyyaa dubrummaan keessa irraa fuudhamu maaltu sitti dhagame akkam taate gaafin tiyya. Guyyaa durbummaan koo fudhatamte an durbummaan koo hin fudhatamne mucaan natti bu'ee ka'ee na dhiisee bakka khalaas hin fudhanne. የኔ ፍቅር የኔ ማርማራታ lilloo koo I love you ha wa ibsaa maali qoy ati ati an durbummaa qaba atiin naa wajjin jira dirqama namni kennuu qaba durbummaa isaa Bakka maal ilaali bakka. kabajaa dhaban Qabadhu taayin. Taayin taayin. Okay taayin. Kun qaba. Rabshaa takka ana aane na rabbashu. Durbummaa koo qabadheen ta'a dhiirritti kennan hin jiru zabana kana Ofiifuu nyaatee garaadhaan qabu maal durbummaa danda'ee fudhata? Durbummaa fudhachuun waan salphaa seetee? Hay. Hin ulfaataa bar. Durbummaa fudhachuun ni ulfaata habiibi. Bas asee dhumatee dubbiin. Nam meeqattu gaaffii jaalalaa si gaafate? Oh my God. Oh. Wallahi kana sana jedhee lakkaa'ee fixu. Oh. Nama hedduudha. Nam meeqa? Ah, Namni jaalala na gaafatee wallahi kumaatamaa oli. Kumaatamaa olii osoo hin ta'in gimmitii itti godhi nutti. Hanga gimmitii dhugaa hanga gimmitii nama 1000 hin ga'ani. Wallahi Itoophiyaa irraa eegalee hanga asitti wallahi wallahi Mubaarak Musammaa Reedii asliillee gaafadhu warabbal ka'aba Ingiliizi irraa Ameerikaa Kaanadaa tidaariin naa dhufee dide aslii namni meeqa hin barbaaduun jedhe. Nama hedduun na gaafata. Dhiirri lama immoo biyyatti wal ajjeeseera sababa kiyyaan. Mucaan takka mucaa takka ajjeeseera. Oromoo maal? Maali an nama walirratti jetanii? Barakuma teetii namni wal ajjeese. Wallaahi wallaahi na jaallatanii wal ani qalloo kanaa rifeensi kiyyaas gaa ibsaa qallumni fuula koo qallinni koo wallaahi ibsa akkanitti bareedu warabbal ka'abaa akkanitti bareedu qacoo qacoon jedhamaa laal akka ijoollee habtaa miti an baay'izawwee biyyatti abbaan kiyya hedduu tujjaara okay abbaan kiyya tujjaara wallaahi wallaahi abbaan kiyya qabeenyaa qabaa bara Suma dhugumaa rabbii boodarra gaafa inni du'u rakkadhe malee atuu inni jiru habtaamidha. Si galee? Innaa dhiirri kun nan dabarsan. Bakka nan dabarsu. Ummaa tiyyaan mana barumsaa na geessa isayyuu kutaa afur moo kutaa shanitti hin dhaabe. Hanga sanaayyuu isiin na geessa. Eshi. Nama Innaa si gaafatee waliin ajjeesnee haqiiqaa rabbii wal tuman. waltuman okay. Gaafii itti aantu. የኔ ፍቅር welcome. Gaafii itti aantu. Okay. Guys, please tap tap naa godha Oromoo koo baalla. Ati hoo nam meeqa jaalala gaafatte? Oh my God. Wallahi Nama takka gaafadheera waggaa har'aa. Nama takka. Yaa. Ati namni tokko qofa gaafattee, namni 1000 si gaafatee, namni 1000 keessa irraa namni lama sanuu wal tumee wal ajjeese. Akkam jechuu barbaadde? Nuti haasa'u. Yaa, wallaahi, wallaahi, nama takka gaafadheera. Wallaahi gaafadheera. Okay. Ila ammatti nama tokko qofa gaafatteeti? Yaa, nama takka qofa gaafadheera. Okay. Gaaffii itti aantu. Okay. Doktara. Doktara. Jalatti. Yaa doktara. Ayyee. Baalla tap tapii 10,000 naa gaa bannaa. Guys, tap tap godhaa. Maali abriin teessan tun ishee? Ayyee, gaafii. Gaaffiin itti aantu, gaafa dura harmi sirratti ba'u maaltu sitti dhaga'ame? Oh my God. Jesus Christ. Amazing. This is crazy. Haallitti deebisaa nuu deebisi, waan biraa. Oh my God, minamne ishitti dhiisi. Okay. Harma kana namni gizee baasu na didee jechuudha. Bakka bishaan nyaattuun hin jirtu. Hayyee. Nyaattuu akkam? Bakka sana deemnee hiriyyaan koo akkas nama sodaadheen fiigee jechuudha. Garuu gammachuu gadi natti dhaga'ame, amma ammaa uf huccuu kiyya akkana godhaa. Welcome sume akkana godhaa. Wallaahi huccuu kiyya laal, akkana godha, akkana godha, akka inni mul'atuuf. Bakka kana tuttuqa harma kiyya. Okay. Gaafa sammuu. Gaafa san. Oh my God, waan ajaa'ibaati. Bakka hedduu surprise taataa jechuudha, akka waan kannaa taksii kan. Bakka hedduu gammadda bakka. Eeshi. Gaafa jigu hoo maaltu sitti dhagame? Eh? Gaafa si haa jigsu. Si haa jigsu jigyati. Wallahi qobla. Ayyee. Gaafa Ayyo ayyo ayyo. Ayyo ayyo. kana kana gootee gaafa jigu hoo maal sitti dhagameedha? Gaafi dhagaa gaafiin teenya nuti akkumatti. Hin jigne, sirriitti hin jigne koo. Hordoftoota ilmaan Wallaahi amma keessanii sirriitti daawwachaa hin jigne jirtan koo. YouTube keenya subscribe gochuu hin dagatinaa. Sirriitti hin jigne, hin guddate malee sirriitti hin jigne. Hin ciisne. Akkamii? Akkuma dhaabbatetti jira. Akkuma dhaabbatetti jira. Yaa, hin jigne, sirriitti hin jigne jechuudha. Yaani amma ati gizee dhalattee akkam sitti dhaga'ama itti sana akkasuma kaan wayin dhalee, wayin dhalee, wayin harma hoosisee an. Hin hoosifne. Guys, tap tap godhaa. Hin hoosifne, duuba amma jigee miti ree? Si haa jigsu, wanni jigsu si haa jigsu, jigeeti. Yella, gaafii kee biraatti aan. Maaltu namatti dhagama? Waan namatti dhagamu feelingii himi. Hin natti hin jigne, gaafa jigu dhufeetiin sitti hima. Gaafa jigu dhufeetiin sitti hima, ibsaan eessa jira jedhee. Ni rifattaa miti? Ee. Okay. Gaafii lammataa. Thank you, Zuzu. Okay. Guys, tap tap godha akka 11,000. Guys, hundi keessan tap tap, share, copy link gochuun dagatinaadha. Godina bara. Warri YouTubeaatti subscribe gochuun dagatina. Katti aantu gaafin teenya, yeroo jalqabaatiif daabbaa isboonjii meeqan bitattee, oggo kaattoo maal sitti dhagame, eenyu faadhaaf gurgurtee, eenyu faattu sirraa laallatee bitate? Okay. Dabbaa gaafan keewwadhu dhugaadha, keewwadheera, bitadhee, hin sobu, maali sobamoo. Dabbaa yeroon uffadhu hedduu na dhukkubaa ture, huqqadheen ture, beektaa? Qaamni kun akkana furdiin qalladheen ture waggaa sadanadha. Achiin hiriyaan koo takka Kaanaadaa deemuuf kaatii, jaarsi dhufee wal fuuchuuf ka'ani. Miizee barbaadde. Hin ta'u abadan hin jedhee, naan huccuun natti hin seenu. Hayi, waan ajaa'ibaa jira, kottu indoomatiin shaqqalattaati daffaariidha jette. Maali jedheen, gizee moolii deemnu dabbaa ajaa'iba kanaati, habiibii kiyya, umrii kee jechuudha. Dabbaa akkasiin harkitu. Sigalee kazaan dhaqee bitadhee keewwadhee, yeroon akkana jedhu akka inni bareedu. Yeroon akkas laala akka inni bareedu. Oh my God! Oh my God! Achumaan hin baasu jedhee keewwadhee mool irraayyuu kara manaa dhufee jechuudha. Si galee dhufee guyyaan miizee ta'u garuu rakkoon isaa waan keessa lixu waan ta'eef adda baqaqee gargar ba'e. Akkam namaa namaa tokkotti ga'a godhee si duuba akkas. No, gizee teessu keessa lixa beektaa? Gizee teessu asiin deema asiin deeme shartatti jedha dabbichi. Yaani waliin galu bakka takka akkan gixxim jedheen taa'u walirraa adda ba'a akka baalaati. Hoggaa teessu moo? Ee, fidee si agarsiisu laata? Mee deem fidime. Tusmi asirratti kan malee hin taane qabe. Guys, tap tap godhaa. Tap tap godhaa waan dubartiin isinitti godhaa ooltu isin agarsiisa. Beekaa mana sirii keewwatte ani isinii mana sirii keewwatte. Eshi. Guys, tap tap share copy link gochuun dagatinaa. Tap tap share copy link gochuun dagatinaa. Uummata family jaalalaa maal? 500,000 geenye guys. Friday. Guys, tap tap godhaa. Gama galgalaa guyyaa boru safti jaan guys shaashambaa waliin jenna eebba isaati. Galatoomaadha waliin. Tap tap godhaa kaa. Naate abbaate maal jechuu kan? Narraan bareeduuf siyyee. Speekiyoo kaatteru. Speekiyoo makiinaa. Amma kun minaasira moo maal? Kaadhu bakka rakkoon qabu kaadhu. Kaadhu hundaa'u. Habaaboo kennaa, habaaboo kennaa. Namni biraa habaaboo takka kennaa. Rabbiin beekamu laal amma as keessa jira baasaan si agarsiisa qoy. Okay. Deemaa kan abaaboo maafus galatoon. Thank you. Thank you. Waan kennitan hin dhabina. Argitee kana ibsa kun dabbaadha laal. Kun waan gurguramu natti hin seenu kun guddaadha. Maal ree kun amma carqiidhaa miti? Kun keessaa baalaa keessaa baha jechuudha argitee. Keessaa bahee kana jechuudha laal. Daabboodha kun. Bijaa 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 bijaa. Kanatu keessa seena. Kun amma gizee teessu akkana gargar ba'a jechuudha. Inni akkanatti taa'ee jiru akkana gargar Guys, ba'a. double lamaan baay'ata. Push godha. Eshi. Yalla waan qabdan push godha akkanatti gargar ba'a jechuudha agartee. Thank you, thank you, Mahfuz. Dabbaa laal rabbiin isin awwaarradu inshaallah gaafa keewwattan kunoo akkana laal. Hin miiccama. Laa ilaaha illallah. Namatti nurku. No, miiccuu qabda kaa nurkunan. Okay. Qarshii meeqan bitama? Nam meeqa bittee nam meeqa kaata? Misxira jiru kaa ijoollee kaayiroo keessa jirtu takaatu hunda nutti himi. Ijoollee kaayiroo keessa jirtu dhugaa rabbii iccitii namaa hin baasu ani. Okay. Nama hedduun narraa bitatee nama nan beeku. Hayyee. Garuu dhibba dhibbaaf dhibba lamaan Biiroo. Thank you. 150n fidee ani saraka isaati kun. Follow Okay, godhaa. ammaa fide. Biiroo follow naa godhaa. 150n fidee 200 250tti gurgura. 250tti gurgurta. Dhibban keessaa harkadhaa jechuudhaan. Okay, giiftaroota shamarranii keessaa ka biyya alatti ergiteef hoo? Tokka giiftaroota ergeen beekuan. Zabana sana giiftaroonni hin dhufne. Okay. Dhibba keessaa argattaa jechuudha. 250n bitanii? 250n bitti ijoolleen biyya kana. Biyya kanatti malee biyya biraa ergeen beeku an baay'izawwee. Biyya Arabaas ta'e biyya biraas ta'e. Okay. Daabbaa kaattaa jechuudha. Yaa. Kottee ni kaattaa. Daabbaa ni kaattaa. No, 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 no. Ani hin kaawwa. Amma siin hin jenne ba. Amma dabbaan kee waddu an zabana durii siin jedhe ani amma dantaa isaan qabu an auzu billahi mishxaarra. Wallaahi. Nyaara ni kaattaa. Dur guyyaa takkan keewwadhe sanuu miizee ta'uudhaaf malee ala yoo baatu si foggoramaa bar. Inni akka xaawulaatti ta'a bar. Hin socho'u dabbaan namaa ni socho'a bar akkana akkana. Tun hin socho'u. Oromoo taaptaarri 20,000 nagaa. Kun hin socho'u rakkoodha bakka. Maaliif? Waan hin sochoone wajji rakkannee jirra jechuudha. Waan hin sochoone jechuun. Yaa waan hin sochoone hin amanina warri dhiiraa. Dabbaan dirqama akkana sossocho'uu qaba. Okay, Akkana. gaaffii keenya karaa itti aanutti dabarra. Baay'ee. Lelli Oromoo kun Keenya itti aantu gaafa If duba si deebisa. Waa'ee guntuta irratti. Gaafa dura guntunni keessarra ba'u nama dhiiraa keessaa eenyu qabatee beeka? Eessa qabatamee beeka bara kam? Hin qabatamne takkaa dhiirri hin qabanne guntuta koo ifa manaa godhe. Waan akkanaan dubbadhu an si galee nama guddaan na jala jira. Nama guddaan na jala jira narra tarii kana. Yaa. Okay, akkan qabu. Gaaffii. Okay. Osoo heerumi siin jedhanii sheekota keessaa eenyu heerumuu feetaa? Oh my God. Oh. Intina isa bareedu san. Maal maqaan isaa? Isa bareedu san kaa. Eenyu inni bareedu sun? Sheeka isa Nasraan Gursum dullattiin jaallattee turte. Ibsaa moo maali maqaan isaa? Hayyoo guddoon jaallattee dide. Eenyu? Sheek Kamaal Abdallaa moo? Eh? Sheek Kamaal moo? No! Hmm. Ibsaa. Hamzaa Sijjaabir moo? Fayyaan gaamsa Jarman No. jiru moo? Nama hin tuqin. Nama sheekotii waa jechuus. Inni sheekaa sila sheekaa miti bar. No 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 sheeka sheeka. Wallaahi sheekaa miti. Sheekaa hin ta'u. Sheekaa miti. Amma bira kute amma nama dubbatu Kaaba jira. sheekaa miti inni. Sheeka maaliti sheekni waan baalageen dubbatu bar. Aboo barumsa isin kanne waan baalagee kam dubbatee miti amma dhaabbadhu namni keenya barumsa hin beeku. Sheekni adabbaa kiyyaa bar sagaxee konkaan kun. Tap tap godha guys. Shekriyaad akkamitti ana na dhalchaa bar gizee na argitu maal na seet shekriyaad jedhu kun. Ay hayyaa eenyu eenyu atte? Ibsaa isa bareedaa sana dheeraa san. Ibsaa isa bareedaa ibsaa. An fokkotaadha miyyoo. Dhaqaa barreessaa fi achi jalatti. Ibsaa kan baanti jara keenya. Ibsaa ibsaa. Nasraa Gursumayyoo guddoon jaallattee. Oo. Ustaaz jeegaa. Ustaaza yaa. Ustaaz jeeshee ustaaza tachi kutte. Okay yee ustaaz ibsaa Hasan. Eshi. Artistoota keessaa osoo heerumi siin jedhani eenyutti heerumtaa? Artiistiin bakka deemtetti dhalchaa oolti maaliin isitti heerumaa? Artiistiin isaaq jetti isaaq siyaasa kan saqu. Please tap tap naa godhaa ijoollee biyya arabaa. Please wallaahi. Amma gaaffii tiyya sana siraataan naa deebisi wanni hin dhabine waan fadhaa ta'u san si itti gaafatama dantaa teeti. Okay. Ishi. Eshi. Artistoota keessaa eenyutti heerumuu jaalattaa? Artistoota raachuun artistiidhaan miti miti. Feemasoota sun. Artistii keessaa eenyu jira mee qoy? Waan jiru an. Artistii Oromoo keessaa namni naan fadu. Bakka ammas si arge abbaa giddii. Hawusi mee artistii daanni koshaan koshee ganda keessaa artistiin jedhiin. Koshaan koshee ganda keessaa artistiin jedhiin. Maali? Maali? Ndee? Leencoo dubartiin itti wallalaa ooltu moo leencoon fayyaan qaba bara baay'ee. Abbaan giddii ana na dhalcha habiibi kiyya. Abbaan giddii artistis miti. Artistiidhaan qixan ilaaliin. Artistii jechuun akkanaa miti. Hayaa filadhu gaan filannoon sii kaaya bakka. Anama filannoon Okay. sii kaala. Artistii keessaa artistii keessaa dhugaa Abbaa atuu lubbuun jiraatee acee. Isa lubbuun jiruu nutti himati. Ka jiru kun nama sitti fakkaatuuti deemu. Hin beeku eenyu jira mee artistiin Oromoo? Andu'aalam. Andu'aalam. Laalatti. Biiliilee mormi biiliilee. Eshi gaafin itti aantu artistoota Amaaraa keessaa heeruma dursi hin jedhani eenyutti heerumtaa? Teedii Afroo. Laa ilaaha illallah. A'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim. A'uudhu billaahi innaa lillaahi wa innaa Agul banuufi wallaahi agul banuufi. Aam iyyuu ati numa baalage wallaahi laziim. Sanu ka Oromoo barbaadde dhabdee laalte. Amaarannaan. Kolfaa fi wallaahi zanaa sin gochuufi malee an du'ee badee wallaahi tun argeenan ajjeesaan. Sin kolfisiisu. Hubla kanaa tura. Wallaahi silaa Oromoo jibbuu baatee isatti heerumee natti tola. Ni jaalataa jechuudha dhugaatti yaa. Nin jaalladha. Gaaffii itti aantu. Yaa jaartii Teedii Afroo dhaggeeffadhu. Ni siif saalatti duulchisiin immoo natti duulani. Ayyee ba'allaa taaf taaf naa godhaa Oromoo ba'allaa. Godhaafi. Naafis taaf taaf godhaa ishiifis taaf taaf godhaa. Ustaanii zanaa fataa jechaa jirtan. Boru immoo Yaa wallaahi maal rakkoo qaba. boruu nam lamaattu isin dhufa. Takkaa riskoo takkaa mucaa miyyoo hindii fuudhee jiru Muniir biyya Arabaa jiru isaattu interviidha isin dhufa. Subscribe, share, copy. Okay, gaafiin itti aantu dhaggeeffadhu. Okay. Warra kaayiroo jiru dargaggeessa jiru keessaa meeqa osoo na fuudhe jettee niyyattu? Abdusee Reedii Reediin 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 Dubaay minaamin Itoophiyaa jettee nan gaafattu. No warra kaayirootiin jee Hundi jaartii qaba isa kamiin fuudhaan? Rammee Malkaa Rammee Malkaas Amma kirikiritti dhiisi dhageesse. Ayyee. Dhiisi. Injinar injinar. Eenyu injinar immoo as keessaa? Kana asirraa iyyu tokko hin garreeti. Waan nama ajaa'ibu jeemu. Nama arrabsu moo? Nama na arrabsu lakkisu mucaan nama nagaati. Injinar injinar hin beeku ani. Eenyudha injinar sun maqaa barreessaaf mee jara kan bakka nama beektu ka kaayiroo keessaa nama tokko ka osoo na fuudhettu himi. Ani atoo asoo na fuudhe jedhee kan hin abdadhu Reedii Adam. Reedii Adam. Reedii Adam. Isa jaarsa jalaa baasuu barbaadde ammas. Nan baasaatu hin danda'e hin danda'amu malee. Akkamitti? Waa'ee fatee taap taap godhaa gaa jara keenya siistaa.